Ka abdatanilleen ka amananilleen Rabbuma tokkicha. Ilmi namaa waan irraa abdatu takkallee hin qabu. Ilmi namaa sagal jijjiirama duraanuu. Kan jijjiiramne beektaa Rabbuma qofa. Sa saniifuu an bikka gartee itti rakkattee fi kana hundatti inni gartee miti waan namni hin hojjenne hojjete barana. Akka namni hin taane hundate waan namni sirratti akkaataa gartee namni nama hin goone dhugaa namni obboleettii tokko abbu tokko kana nama hin godhu. Saniifuu mee ati obsi, waa hunda anaa si biraan jira, si cinaan dhaabbadhaatii guyyaa gartee deemuudhaaf karaa feete karaa ati Ani deemuu waqa saman feetetti billa anaa si cinaa sabrii jiraati. sabrii sabrii Obsi lubbuun tun mee. maali ni beekta amantuma tanaa hojii jirinaan jetti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, hordoftootaa fi kabajamtoota Maammishaw, akkam jirtan? Nagaa keessanii, fayyaa keessanii? Arraan tana isattiin argama mana Faayizaatiin dhufee Faayisaa bira jira. Warraatitu biyyarraa natti awwalee mee Faayizaan haala irra jirtuu fi kana hunda hubadhu naan jaani akkatti dhuftu gartee miti akkatti dhuftu mala nuu dhayi, mala gartee dhayiitii fi nuu fidii ilmoota garaa qabdu wajjin isaa sitti aanu bira nuu dhaltuu naan jaani. Egaa gurbaan dhiisee biraa deeme aanu bira dhaltuuti ilmoo teenya walitti qabdee anuu fidduu haa dhuftuu nu bira naan jaanii na erganii. Saniifi narraan tani sii bira dhufee yoo gaa galuu feetee fi galuu hin fadhettus isiirraa hin irra yaadii isii bara jeetiin dhufee tanaaf mana isii dhufee mee waan isiin jettu walumaan laalla inshaallah. Ibsaa baateerra. Si biraan dhufee gaa. Akkam? Nagaan. Nagaan. Fayyaa, alhamdulillah. Alhamdulillah. Erganiitiin dhufee bargaa. Maal jedhanii? Narra dawwalanii haala Faayizaan irra jirtu nu ibsi naan jaanii. Ilmoo isaa dhuftee nu bira dhaltuu jaanii biyya namaa keessa kophaasii eeganii dhiisee biraa deeme, maal kophaasii ichi gooti miti ummaan isaa na bira dhaltuu na bira fidii haala gartee akkaataa itti dhuftu hunda haala mijjeessii fi wajjin gartee miti isii gargaariitii nu ergii naan jaaniiti na ergan, sanaaf hin dhufe. Tayyib kaasa rakkoon qabu isaanis waanii hin rakkoo kiyya kanaa arguu jiranii wayii guyya tokko dawwalanii maal taatee wayii naan jedhani isaan hundinuu akkuma tokko jeetiin akka tokkottu deemumaatu wayii yaadaa wayii. Telefoona shabakaa maaliif hin bananne? Telefoona sii mokkorree daddabna jaanii telefoonummaan keetu cufaadha. Telefoona kiyya shari'aan ta'e isaan beekan ni cabse. Isaa cabse. Nu quufe kaa gisee quufe shari'aatti deebi'ee shari'aa cabse. Ta biraa qabda shari'aa. Shari'aa haaree ittiin bitadde. Isaan kan damnee shari'aa irratti telefoona irra numbuu shaaree waan shabakaa irratti sin baatu maal taatee mee hubadhu jaanii nachi beeytaa na dararu jiranii eeganni dhiisee kabiraa deemu taate haala isiin itti dhuftu ana bira dhaltuu mucaadhaa fi kana hunda haala isiin itti dhuftu mijjeessii fi gargaarii akkasitti akka isiin nu bira geessu godhiin anjaaniitiin dhufe. Isaan akkasiin jaani viidiyoo amma dura kana inni waraabee galla keessa hin agarre waan inni naan jedhu ban qabdooti. Hin argine viidiyoo waan inni amma dura irratti ol ba'ee uummatatti dubbadde san hin argine isin viidiyoo gizee gabbuute mucaa kiyya warri keenya dhufeetini gizee xayyaarraa buute sirraa fudhatanii jiru sana akkasumatti isaan illeen yaani akkumaan ilmoo geessee fi dhalee biratti ilmoo kaayee deemu fadhammoo yaani dhugumaanii yaani akkaan galu barbaadan. La akkuma ati bira biyya namaa keessa maa kophaa rakkatti. Haana bira dhufteen jaanaa dhaltuu eeganni dhiisee kabiraa deeme eegaa namni abbaan manaa bira jiraate biyya namaa takka keessa namni wal gargaaree waliin ji'ooti dhaltee ceeftee isaa dalagee si fide biyya tana keessatti yoo inni si dhiisee si bira deeme eenyu si bira jira mee Faayiza anuma Mush malee. Namni na bira jiraachuu sana osoo hin ta'in maaliif yaani Biyya ni namaa sana- harkanii waa hundaa ni harkan dhuga shari'aa Biyya namaa qabaachuu sana baadhu. keessa rakkoo jira, bal'oo jira akka hunda. Rakkoo bal'aa wayiin fayyaa dhabe moo du'e inni azoo jiruuti isaa akka inni godhu jira bifa kamiin nan isaan kan inni akka inni godhu jiru isaan amanee galaan. Keef hin amanne? Akkamittiin amane? Inni kaasitti kan inni godhu jiru kun kami? Akkamittiin isaa amanee galame? Jaartiin ta warri jaalatare. Wayii ta inni warri Faayiza jaalate. Ilmoo nuu tiyya atiin tun ilma nuu qabdu. Laa xiyya tana itti dhiisi, xiyya tana itti dhiisi, laa Hin aarin, akka aaraniin gartame immoo xiyya tana naa rabbuma irratti hin dhiisee dhiisi. Beeku ilaa rabbi jirtaati sitti aartee fi gadduudee onne tana imma isaan olin mataan sin dhukkubini haala itti gartee galtuu fi kana gartee mimala nu Ani dheeyse haala nu amanee haala galu ani mijeessi rabbii tokkicha yooniin amanee gale malee haala rabbi tokko mijeessii fi abdadhaan akka gale isiin malee dhuftu naa naan jaanre. Yaani ijoollee isaaniitiin galchaa isaati. Kaf ijoollee bichaa galchitee Tayyib biraa duuba inni maal jechuun jira ree wal quba qabanii qabeenya si wajjin qabdanis biyya Tokko jiraame qabu qabeenya. haa dhuftuu jaan san hundaa'u Qabeenya galtee cufti kun kan intala jala deemtuuti bakka isaati. Maqaa keessanii jira si warri keessan siin beeka malee tana beekaa tana tan taasiiti. Inni irraa dhiisi. Si beeka malee ati waggaa meeqa min zamaanii warra ati wajjin isa wajjin jirtanii tana tadhiyoo tana wajjin jaatanii Sanumaan wajjin irra bikka jaatanii beeka. harkate. Tanumaan Kan bikka harkattame. Hin beeknu akkamitti karkatte? Ay bikarkachuu si hin argitu ati kana laalte. Akkamitti warri quban qabu ree? Haxayyi bayyaa ayyaa kan ammaan tana akka fedhe inni hawaan fedhe na godhu siifin ayyama ayyee galiinsa taatu san duraanuu nin galaarraan jiraami shaada milaadii fi waa hunda naaf mucaa kana ni waqqaa inni ni dandeessaa hin dandeessu isa. Nin dandama nama kabajuu jiraami. Eeqa. Laa ibsaan baalagoomee jira akka duraanii hin se'inii siifis hin ayyamu siifis wanta hin ta'u ani amma warra isaaniis hin amanu dhugatti yoo deebine an kan jamaa na godhan na fakkaatti. Laa hanjamaa namni guddaan hanjamaa namatti hin godhu bar warri biyya hanjamaa agartee nuti as keessaa taphannu sana agartee mee. Ani isa amata jaha waliin dalagee amata jaha dalageetiin amata jaha waliin dalageetiin bar waan takka dhabee kiraa manaa dhaabbadhee kadhadhee kiraa manaa dhabe hin qabduu kami kiraa manaa kan narraa kafaluu dide maali. Laa qabeenya Kan inni gartee miti bar mucaa kiyya kana bar yoo karatti agare jaalaan bituufi bar. Kana nurraa dhiisi kaa. Quban qabdu. Mucaan kiyya ni hoo gizee isaa gara inni dheessaa bar. Baalagummaa. Tayyib duuba warra kaan na nyaatanii haa warri kaan inni nu asitti kana warri faan naa dhiisa. Ani akkamittiin amana isa gal. Ayyoo takkaa warri keenya gal. Warraa fi duba yoo gartee allaa waan hin abdaddu yoo warra keenya taateef yoo rabbi tokkicha taateef. Bar telefoonuma amma yoo irratti dawwalees gartee mi telefoonuma warra jalaa kaasuu didee bara. Khalaas gaa inni gaa hudduu haarii argate. Saniif kaasuu didee. Bismillah mina shaytaan rajiim. Aywa. Saniif haa intalaati tutti hin dhiifne dawwaluuf jechi dawwaluu. Wanni amma ati godhuu dandeessu maaltu jira mee? Wanni takka hin jirtu. Ashaada miilaa tateettus irraan sii fuudhu. Hin dandeessu hin dandeessu meeqaan meeqaan dhaabee dhufe. Hin dandama guddoo itti geessanii bakka inni jiru barbaadeetiin akka ati feetuttiin irraa sii fuudhee haala sii mijjeesse si gargaaree akka ati barbaaddu si hojii cinaa dhaabbadhee ilaa hanga ati biyya geessutti nama hunda sii godhee karaa ati feetuun karaa baararraan feetus karaa xayyaaraatiin feetus akka hundatti anaa si cinaa dhaabbata faayisaa. Ansi bar niin qabama. Baran niin qabama. Ani maali rakkoon keessa jiruu fi waan hin keessa jiruutu na qaba. Baran siin hin qaba baay'ee. San isa dandeenyaan san rakkoo takka hin qabdu. Ani warra irraa shakkii hin qabu. Maal irraa shakkita namni? Tokkoffaarratti kan hin shakkii irraa qabu ilmuma isaanii kanaaf isaanii kana godhu jira. Keef akkana godhame mee akkamiin beekta? Ay jidduu akkas ta'uu baannaan. Silaan erganii osoo akkana godhu jiraatanii sii hoo ni ijjaafatan dantaasii siin jetti siin jaani. Khalaas haa galatooman atis galatoome dhufuudhaaf. Amma ammaaf ammoo hayyee tayyib hayyee yoo dandeesse. Isaa wajjin jiraatanii si huuni Tayyib amma yoo dandeesse hayyee yoo dandeesse yoo masruufa waan takkas mana keessa hin qabnu kiraa manaatis baatiin dhumtee jirtu waan beeku dandeenyaan khalaas. Ani waan takka karaa manaatis borurraa kaaseetiin fida raashinaas waa hundaa nati feetu siif fida waan huccuu qabbanaallee tajoollee dibitilaa teeta feetus hundanaa siif fida. Khalaas rakkoon qabu. Ilaa akkatti deemtu. Asiif hin qaba malaa waan takka fidattee karaa biyya cufti jaayisa shaadaa mucaatiin na teessisu jira malee. Siifin irraa fuudha. Eega jaayisa taatee qophooyte garteemi. Eega Deeminsalaa inni deema duraan biyyatti duraanuu as keessaa rakkadhee kana goofi kana hin geenye quban allaachuurra yoon galee galfadhe mucaa kiyya kanaas naaf bareedaadha. As keessa yoo deeme amma aariyee fakkeenyaaf isaas hidhuus ni danda'a akka hundaas godhuu ni danda'a. Gin maqaa kiyyaa fi hin fedhu. Namni ilmoon jidduu jirta faayidaa wullee fi dhagaan maal jaa itti jaan waan jidduu jiru. Sanumaa calna warri jechuudha inni akkasii. Kana walloltan ilmaan kun ati gartee miti fi fuudhaa rabbii jirta ilmoon tun ni miidhamti. Obsa qabaachuu waan hunda gartee miti waan hunda keessa rabbiin nama jaalatu fattana. Obsi ibaaduma ta'e qabaadhu obsa qabaadhu. Waan takkaaf waa hundaa bika rakkattetti anaas cinaa jira rabbi seenaa gargaaru silaa gartee mi balaa samii kute dachiin baan daddamne Oromoo. Tayyib ayyee ifirra dhaabi ilaaliiti yoo gartee mikaa masruufa hin qabne yoo ijoolleen jaalaa harkaa qabaatte mucaan kiyya ka jaalaa jiru kan maallaqa waan takka hin qabne waan mana keessa jiru cufa guurratee ilaa shaadaadhaan ilaa waraqaan ikaatiin waan takka kan hambisin guutu guuree gisee mana kanarraa deeme fakkeenyaaf ayyee ati lubbuun ani lubbuu lubbuurra teessu as deebi mana kana keessa lubbuun tun waa meeqa feeti ka waa meeqa jette ka dibata feeta waa meeqa feete uffata miiccachuu feeta. Kana hundarraa fakkeenyaaf akkamitti jiraachuu dandeessa mataa kee yoo taate akkam gootamee yoo si taate akkam gootamee namni biraa yoo akkana si godhe fakkeenyaaf. Fakkeenya jaarsummaa kee ka hojii jirtu bika kiyyaaf if bu'i ilaali. Bar qaaman rabbuma ilmi namaa gartee mi amantii dhabee bar. Qaaman ka abdatanilleen qaamanilleen rabbuma tokkicha. Ilmi namaa waan irraa abdatu takka illee hin qabu. Ilmi namaa sagal jijjiirama duraanuu kan jijjiiramne beektaa rabbuma qofa. Saniifuu an bikka gartee itti rakkattee fi kana hundatti inni gartee miti waan namni hin hojjenne hojjete barana. Akka namni hin taane hundate waan namni sirratti akkaataa gartee namni nama hin goone dhugaa namni obboleettii tokko abbu tokko kana nama hin godhu. Saniifuu Mee ati obsi, waa hunda anaa si biraan jira, si cinaan dhaabbadhaatii guyyaa gartee deemuudhaaf karaa feete karaa ati Ani deemuu waqa saman feetetti billa anaa si cinaa sabree jiraati. sabree Obsi lubbuun tun mee. maali ni beekta amantuma tanaa hojii jirinaan jetti. Laa astaghfirullah jii. Wallah. Laa astaghfirullah jii wallah. Gizee ilmi bandaa akkanas godhe, gizee ilmi biyyaa akkanas godhe, hayyee ka biyya biraa faa fikkiraamee akkam nama godhe. Hayyee. Namni ho'i tokko ree. Laa wallah ani amma dhiirumaa hun jibbee waan. Namni ho'i tokko badaa ta'eedhaaf wayii namni dhibbi takkaas badaadha. Maqaa nama tokkootiin maqaan namni dhibba takkaa hin badu. Si jeetu ani. Rabbummaan haa qaceelchu, isaas gartee miidhawama itti goona. Jallaa keenyas rabbummaan nama haa qaceelcha. Rabbi haa qaceelchu, du'aama itti gooneeti. Mee manguddoon ta'ee karaa gartee naan danda'amunis mokkoreetiin shaada miilaatis irraa sii fuudhee. Akka wantattuu mee isaas gorseetumaan bira dhaqee ilaalaate atummaan mee obsiin mana ana atumma bichaan na duraan aariin hin jarjarin. Mush aaruu miti waan takka amma yoo fakkeenyaaf waan takka viidiyoo maree gallakkisee viidiyoo isaa saniin argee jechuudha maal jee gadhiise waada seenteef intalti sanis waada seenteef Waan akkam ta'u. Mucaa kiraa manaa wanni jettee maqaa si nyaattuuf hin jirtu, ol baatee nama guutuurra saba bal'aarra wanni si qaanyeessituuf hin jirtu, mucaa bikka dalagaa naffitii mucaa Akkam waada jedhe? Naaf seentaa waadaan si seenaa mucaa yoo irraa fuute wanni isiin kiraa irraa kafaltu ni jirti. Wanni maqaa si nyaattuuf ni jirti, moota irraa fudhannaan akkas jechuun. Isii guddisa. Yeroo si ajjeesuu deemte. Wanta Ilma haati irraa duute ayyadaan guddifti. Ta haati jirtu ta ayyadaan guddiftu waan dhageenyoo darbitee atilleen takki ati darbitee biraa deemte sa ta abbaan fuudhee itti keessee ayyadaan guddiftu waan dhageenye isiin. Sareen deddeemte feefuu.